Arraba rarraa fudhatanii yoo ilaaltan namoonni baay'een gaafa rakkatan gara amantii jijjiirannaa dhaqu. Inni tokko immoo birriitti kennee kottu amantii koo biraayidha. Amantiin hin gurguramus hin bitamus. Amantiin dhimma lubbuu wajjin wal qabatudha. Dhimma jireenyaati. Yesuus ani birriidhaan jenni. Yesuus ani karaadha. Aan dhugaadha. Aan jireenyaadha. Amantiin biyya lafaa kanarraa fokkoran didichan baay'een isaanii mafokkorii amantiiti malee jireenyi keessa jiru. Ilma Waaqayyoo alatti jireenyi hin jiru. Ilma Waaqayyoo alatti dhugaan hin jiru. Ilma Waaqayyoo alatti karaan hin jiru. Namni baay'een gaafa rakkatu amantii isaa kana gara gurguruutti deema. Fakkeenya 23 dhugaaf ogummaa yoo argatte bitadhu malee hin gurgurin jedha. Unetiin kaageenye gizaanji atti shixlaan. Meena wajjin dhugaa yoo argame iyyuu bitama malee hin gurguramu jedha. Dhugaan eenyu? Yesus Kiristoos ilma Waaqayyooti. Unetiin kaageenye gizaanji atti shixlaan. Yoo argatte iyyuu bitadhu malee maal hin godhin? Hin gurgurin.